Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatu Akkami jirra jirtuu nageenyi badhaadha hordoftoonni Gabbee Miidiyaa Show kan biyya keessa fi biyya alaa teessanii nu hordofaa jirtan nageenyi keenya bakkaa fi kallattii jirtan hundatti isin haa qaqqabu jecha ammas irra deebiidhaan walitti deebinee jirra amma hoo chaanalichi maal qabatee dhufe jechuun keessan hin oolamu wanta inni qabatee dhufe walumaan agarra isa inni qabatee dhufe itti seenuudhaan dura warri chaanala kanaaf haarawaa taatan sabiskiraayib gochuudhaan yookiin immoo mallattoo gochuudhaan Maatii keenya dabalamaa isin jenna. Har'a ammoo wanta addaa tokko qabadhee dhufe. Wanti addaa kan ani har'a qabadhee dhufe kun wanta kana dura hin dalaginidha. Na innis maaliif yoo ka jettan taate gaafachuun keessan yookiin immoo gaaffii keessa galuun keessan hin oolamu isinitti bana dhageeffadhaa kan jarjarina maa jarjartan na dhagaa. Kanumaan hin jarjarina jedhan ani itti deemaa jira waan silaa yaade. Na maa inni yoo ka jettan taate ri'aakshinii kana dura hin goone amma ammoo akka addaatti Muuziqaa qofaa miti amma reakshiiniin kana dura namoonni hedduun kan godhan reakshinii midhaamin kan godhan muuziqaadha. Innaa amma haasaa ajaa'ibaa tokko muuziqaa illee osoo hin taane yuutuuba maal tiktokara dhiifama tiktokara abbaa shittoo wajjin har'a dhugaa dubbachuudhaaf abbaan shittoo Shittoo jennaan tama fuunfatan san hin seenaa ta fuunfatan san bichaa miti shittoon hedduu jira. Na abbaa shittoo wajjin har'aa reakshinii goone jechuudha hamma dhumaatti nu wajjin na turtii taasisaadha. Turtii nu wajjin taasisaa jechuudha hamma dhumaatti abbaa shittoo inni jedhamu kun komeediyaa tiktookara na abbaa shittuu Namni tokko tokko. kara duwwaame abbaa shittoo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu bani Adam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kas. Leenumatu jalaa qaba. Akkana. Amma waan nu fida jira abbo. Kahi ayyatii rakkoon qabu. Kahi kahi. Kaay kaay ittuma kaay. Ilfaa ofitti guurra garamee nyaannaa gannu taram. Amma tuyyuu dhagaya bari Adam. Hin guban. Hin aarra. Coggaarran nu gubata. Agartanittini. Asii kaanee Addis Ababa irraa gara Baalee gadi buune. Dhagaya abbo. Dubbii qalbii miti dhagaya. Hin nyaatu midhaan kan. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuun isaan qoosadhaaf illee jechuun mala. Wallaahi billaahi wanti isaan amma jedhan kuni waan dhugaan jirudha. Waan dhugaan jiruudha waan dhugaan sirritti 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 keessatti xiinxalaa. Waa baay'ee irraa barattan wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Wanti isaan amma dubbatan kun waan dhugamaan yeroo ammaa kana hawaasa keenya rakkisaa jiru waan ta'eef qalbiin itti qabadhaa dhageeffadhaa dhugaa isinitti hima please hayyee. Namni arrabaan hin tuqu. Haga dubbiin tun nuu deebitu. Asii gadi buune wayta gadi buunu karaan ciccita an ammoo tuyyuu xiqqoo isii duydi kunillee na dhukkuba. Rabbi isin haa fayyisu. Hin beekama. Kan qaaraa nu tuysisi. Tuysisi. Isii nu tuysisi. Kas. Osoo gubbaan suni sibiila tahuu baate. Okay. Ibsina keessan bana. Dhagaya. Karaan ciccita. Ammoo tuyyuu dodola ay dabarraan. Agartaniitiin makiinaa miti. Roophilaanuu gubbarratti hin deemu jechuudha. Kana godhata. Dodola bira as tarraan laal dodola achi yoo ta'e malee dodola bira akkana as tarraan haga baaletitti achiin jechuu gadi karaan tokkocha sirrii hin jiru ispaaltiin ciccitee jira. Koo baadiyyaa gammoojjii fa keessa osoo deemanii arganii maal jedhan jechuu amma isaan kan amma kana jedhan kun garuu dhugaa dubbachuudhaaf dodola as karaan tasumaayyuu ani sorry dheengadda adaamaa deemee ture. Yeroo silaa achi as gallutti namicha wayii maal naan jedhe karaan kun dodolaa asitti tasumaayyuu bakka armaan achi bakka as akkasitti darbamnu gallaa naan min jedhe yeroo sanitti roobeen deemaa irra roobee baalee jechuudha. Innaa karaan dhugaa dubbachuudhaaf karaan ciccitee jira. Karaan dhohee jira. Kun immoo uummanni gaafii kaasuu qaba. Kun gaafii uummanni gaafachuu qaba. Mootummaalleen garuu tarsiimoo waan itti deemaa na fakkaate. Innaa mee haa dhageeffannu. Sila ammoo tuyyuu mangiftiin keenna ofii ima dhufa. Sila inni wayta dhufu roophilaan dhufa. Qas. Lafarra deemee rakkoo kanan agarra. Warri miilaan dhufu. Amma mangiftiin keenya rakkoo takka hin qabu dhageette. Ani mangiftiin rakkoo qaba hin jenne shayxaanuma. Hin jenne isin bara. Maa sodaata sodaatirre abbaa Isin hin shittoo? jenne durillee hin jenne har'aa miti. Abbaa shittoo isin maa sodaatarre? Inde hin sodaatinaa sodaatuu hin qabdanii bar. Maaluun isin sodaachise maaltu isin sodaachise? Maal rakkattan maaltu isin dhibe? Yoo inni isin ka tuqu taate kunoo jirra nu maal rakkattan sodaatinaa malee. Wanni jennu amma banii Aadamitti himaa jirra. Warri agartaniitiniin mangifteen ta amma isin jettan ta karaa saniin sirreeffatanii warri dhagayan dhagayanii warri dhimmi ilaallatu agartaniitiniin ammoo tuyyuu maarbaatillee Marbaati.